Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaa miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii ulmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmaanuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaa miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmaanuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Nama faaruu hin gaahinu meeqa diddibne faarsine garuu galata sheeka koo akkamittiin hin dubbanne hojii isaanii namnaan himu agaree namuu argine majlisaa Sheekh Ahmad Tawfiq kumaatamaan itti yaane dhandhama ilmii mi'aansaa gororaa sirraa bubuusaa akka isa biraa ka'een seene qalbii nama jiisa suura qalbii madaalawaa hojjate tolchee nyaachisa sharhii meeqa keessaa fide taaliqaan gubbatti baasa suura qalbii madaalawaa hojjate tolchee nyaachisa sharhii meeqa keessaa fide taaliqaan gubbatti baasa dagaagii mul'adhu jannaa nuuf lafaate bara dheeraa fakkeessine sin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata sheeka koo Sheekh Ahmad Tawfiq galata haqa godhata akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata sheeka koo Sheekh Ahmad Tawfiq galata haqa godhata sheeka koo Sheekh Ahmad Tawfiq hundumaa haqa godhata. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaa miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmaanuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Ahkaama shari'aa hundaa keessa gabbu'ee barsiisa osoo innummaan barsiise nama hunda jechisiisa namni jaallate hin deemu kan isaa dheeyna majlisa dirqamummaa yeroo fuudhe achi keessa nama baasa namni jaallate hin deemu kan isaa dheeyna majlisa dirqamummaa yeroo fuudhe achi keessa nama baasa dagaagii mul'adhu jannaa nuuf lafaate bara dheeraa fakkeessine sin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata sheeka koo Sheekh Ahmad Tawfiq galata haqa godhata akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata sheeka koo Sheekh Ahmad Tawfiq galata haqa godhata sheeka koo Sheekh Ahmad Tawfiq hundumaa haqa godhata. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaa miilaanitti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii olmannuu fooltee baay'eedha caaya majlisurrayyaanii. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii Olmaan nuuf oolte baay'eedha caaya majlisul rayyaanii. Seentara ilmii godhate awwadaa ifbanee carraa achi qofatti hin dhaabbanne namuu dhufe waraabarraa. Dhaloota biyya isaa hundaa achirraa barsiisaa jira. Seefii qaara namaa tahe wallaalaa balleessuuf nurraa. Waan addaa isa taasisu majlisoota kaan hundarraa dhaloota biyyaatiif yaada akka baasuuf wallaalarraa. Sanyii facaasee biqilchee calleessee oomisha sarraa amatu alii jijjiiree fireessee as baasa dhiiraa. Sanyii facaasee biqilchee calleessee oomisha sarraa amatu itti jijjiiree fireessee as baasa dhiiraa. Dagaagee mul'adhu jannaa nuuf lafaate bara dheeraa. Fakkeesseen isin faarsinu bu'aan kee mul'atee jira. Akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata. Sheekha koo Sheekha Mattoofi galata akka godhata. Akka lafaati teessanii hundi isinitti xiqqaata. Sheekha koo Sheekha Mattoofi waa hundaa haqa godhata. Sheekha koo Sheekha Mattoofi galatoomii isaan malta. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaa miilaan itti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaan nuuf oolte baay'eedha caaya majlisul rayyaanii. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaan nuuf oolte baay'eedha caaya majlisul rayyaanii. Qilleensa ilmii urgaawaa nu bubbisiise ijoollummaa miilaan itti bobbaaneeti barii bareedduu ganamaa nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaan nuuf oolte baay'eedha caaya majlisul rayyaanii. Nadhiinuu obaasaa ture sheekni koo rakkoo obsanii. Olmaan nuuf oolte baay'eedha caaya majlisul rayyaanii. Olmaan nuuf oolte baay'eedha caaya majlisul rayyaanii.